Tasumanjiru arjana kake Vadera no jalalake Harka Barabarani Kanjiratu Durgami Kadum Yagufta Barabarani Argisa Kanjiratu Durgami Kadum Yagufta Tasumanjiru arjana kake Vadera no jalalake Kabenis ni duma, angonis ni darba, yani biya lafa. Roda gababa, kinar kan ke gufta, barakan jirat harka, roar ka kirat, unna kan tuatu lille, barabarani, kan jiratu, durgam kadun ya gufta, barabarani kan jiratu. Tasumanjiru arjana kake harka Vadera no jalalake Tasumanjiru arjana kake Vadera no jalalake Mudaka muda dandi ke goftako dano kotiati idono kanako omayunda mero obsasi gade harka Gogondati and baby Nagatule Ravarani Anjirato Gomikadon Yagota Ravara Argesakura Nikesawari Gomikadon Yagota Tasumanjiro Arjana Kake Vaderano Dursiti Tumita Mitigan Yaganijala Mufinasa Kanati Ojeto Undogar Mafi Sitia Manera Rawadi Kano Arka Makakir Gabate Isao Gabo Ravarani Kanjirato Gomikado Alige Sarijo Ravarani Kanjirato Gomikado Yagota Tasumanjiru arjana kake Vadera Tasumanjiru pinjirame Tasumanjiru arjana Vadera Tasumanjiru arjana kake Vadera jalala Yusiti chumita miti adifi Kanati ojeto Undugaru mafi Sitia manera Rawadin kano Harka Makaki karate Isao damo Barabarani Anjirato Gomikado Yago Agesa Barabarani Anjirato Gomikado Tasumanjiru jara Tasumanjiru arjana kake Vadera Mamudo de Sakasabe Tasumanjiru arjana kake Vadera no jalale Galata silado Unda sadere de jara Wae wa dumaki Amani furade Jalala nawati Garamana kit Harka Shagau galaniko Arsana farkote Barabarani Kanjirato Gomikado Yago Alkege Satilani Bagasa Kanjirato Gomikado Wadayo Tasumanjiru arjana kake Vadera noja Tasumanjiru Tasumanjiru arjana kake Harka Vadera noja Tasumanjiru Tasumanjiru arjana kake Vadera noja Mudan kabumika Dandi ke goftako Tano kotiati Idobo kona kodetera Omayu namnero Osasi gabe Idoko undat Harka Andeli nagane Barabarani Kanjirato Gomikado Yagota Barabarani Argesa Kanjirato Gomikado Yagota Tasumanjiru arjana kake Vadera Argesa Tasumanjiru arjana kake Vadera
Lamaan baasame akkasiin lamaansa gammadaniittu eeyooti isin gammachiise isin kaleeyooti sagaleen keessan hin dhaga'amu isin kaleeyooti ammayyuutti dabalaa isin kaleeyooti harka kana eenyu tuume abbaan biyya kanaa eenyudha uummata kana kan uume eenyudha uummata kana kan hogganu eenyudha Singege sueñura ilmiye kesini wada yuna gala sachuma kundi kesa uttuna bada damalafi sabiga ya femme swagayo bokotan kanama bokochisu eenyu ati kesani si bokochisu nandesu
Abbaan nama dhashe nama boqochiisuu hin danda'u. Obbolaan ofii nama boqochiisuu hin danda'an. Aara nama galfachiisuu hin danda'an. Haati ofii gaafa du'an nama waaltee nama biraa deebiti. Haati ofii boossee nama geggeessiti. Abbaan ofii boo'ee nama geggeessa. Namni nama wajjin awwaalame jira? Natti maamaaloo namni nama wajjin awwaalame jira? Biyya kana haati ilma ishee biraa nafu jettee awwaalamte jirti? Kan nama duukaa du'ee, kan nama duukaa ka'ee, kan nama duukaa kufee, kan nama duukaa ka'u Waaqayyo duwwaadha. Galanni isaaf haa ta'u. Ililjilaame maqaa isaa. Garaadha keenya keessa kan nu kaa'e eenyudha? Yeroo harmooliin keenya garaatti nu baatanii waxiin isaan nyaatan ija keenya nu gubee beeka? Beekan jedhu? Yeroo garaadha keenya keessa teenyu bishaaniin marfamnee teenya. Maaliin marfamnee teenya jedhu? Bishaaniin marfamnee teenya. Bishaan sana caalaa immoo ijoolleen xinnoon gaafa teessu garaatti gadi galagaltee teessi. Akkam taateen jedhu? Funyaaniin gadi galagaltee teessi miti? Bishaan dhiisu funyaan ishee keessa ba'ee beeka? Eenyutu ishee eege? Natti himaa eenyutu ishee eege? Haati keenya gaafa ulfataate garaatti nu baattee rafaa turte nurra ciiftee nu ajjeefteetti eenyutu nu eege? Waaqayyotu nu eege. Waaqayyo garaa keenya keessa garaana keenya keessa teenye ji'a 9 guyyaa 5 guutuu qallaba keenya karaa iddan nuura keenya nu qopheessee nu kennaa ture. Eenyutu godhe kana? Waaqayyotu godhe. Garaana keenya keessatti ji'a 9 qulqulluu kan nu eege eenyudha? Haadha keenya kan eege eenyudha? Waan isin dhibu Waaqayyo kana duwwaan godhe. Garaa haadha keenyaatti karaa iddan nuura keenya eeganu qallabaa ture booddee dhalachuun keenya immoo ga'e. Gaafa dhalachuun keenya ga'u immoo ijoolleen koo kun nyaata barbaadu jedhee beekamoo beeku. Kana booddee maal godhe beektu isa karaa iddan nuuraa nuu kennaa ture immoo karaa harma haadha keenyaa nuu fide aannan godhee immoo haadha keenya keessa immoo aannan kaa'e immoo gaafa dhalannu immoo karaa haadha keenya immoo akka aannan dhugnu immoo nu taasise. Kana yootu godhee Waaqayyoof maaltu taare? Galata duwwaa. Isa duwwaa barbaadan. Umurii keenya guutuu guyyaa guyyaatti halkan halkan bakkee yeroo deemnu yeroo rafnu kan nu eegu eenyudha? Namni gaafa rafu of gatee rafa. Nama of beeku jira gaafa rafu? Namni beeku jira? Afaan keenya bannee namni yeroo rafnu tana turuuf teemma goondaan nutti namni ta'e maal gootu afaan keenyatti? Eenyutu nu eege? Utuu nuti afaan bannee rafnu utuu antuutu taaltee afaan keenya keessatti maal gootu? Eenyutu nu eege? Utuu nuti afaan keenya bannee ciifnu bineensi mana keessa deemu darabiin tokko, bofi tokko, marrataan tokko utuu afaan ulitee hin danda'amu hin danda'u. Eenyutu afaan keenya banaa sana nu eege? Abee? Eenyutu nu eege hin jedhe? Waaqa kanaaf maaltu taare? Maaltu ta'a? Utuun isinitti himin galata keessan dhangalaasaa fi mi'uudhi keessan. Waaqayyo mana ga'a hin jedhamu. Waaqayyo isa kana hin jedhamu.